Bio Production. Bio Production. Jirra jirtu hordoftoota keenya. Kun qorfaa kophaadhaatti isiniif walitti qindaa'e. Qorfaa warraa kana keessatti gaa sheekoo qomaa takka isiniif dhiyeessina. Sheekoon qomaa tan raantan isiniif dhiyeessinu tan barsiisaa Jaafar Aliitiin barreeffamte. Ibidda dhaamee qabate jechuudhaan. Sanumaafuu kutaa duraa arraantan isiniif dhiyeessina. Kutaa lammaffaadhaa takka kutaa itti aanu qorfaa guyyaa aladaa keessatti isiniif xumurra. Hundumaafuu gaa hamma sheekoo qomaa Jaafar Alii isiniif dhiyeessinu gaa akhurfeessaan qorfaatii fi teeknishaan jireenyaas Taamiraat Alamuu sirba kana isiniif irra kan nyaate kunoo. Ibidda dhaamee qabate Jaafar Aliiti. Numan taani malee abbaa guddaan silaa hamuuxani. Yoo laalan jaarsa dullacha arraawe hawaqaanaa arrii diimtuu hamma gurra lamaan gubbaa malee moluun fuulaa fi jammura waliif fullaafte. Jaarsa goolloo tokko ammoo muummicha manguddooti. Qadiimni kasaanii afuran qalloo keessatti nafne. Abbaa guddaan hiyyeessa jiruun itti garaa jabaatte ta'ullee hawaaqayyo badhaase dureessa umriidhaati. Calii calanqoo dhalateeti lafa jira. Mootii sagal ni lakkaawa. Xaaliyaanii as
waa takkalleen itti hiine. Gaafa sayixaa biyyoo kanuma jedhan dhaloota isaanii kas duudaa himu jiraachuu baatullee umriin isaanii ati ammaan tana jaarraa tokko oli. Hassoon quxisuu isaati. Inninuu ammaan tana 50 jir waa tara namaati. Bargaa duguggaa jaartii boodaati. Abbaan guddaan bikkitti dhalatee guddatee fi horee guddifate teessoon naannawuma calanqoo ganduma odaadhaati. Qa'een hassoodhaatiis ta isaaniitiis odaa guddaa jala waan taateef caayaan isaa oduma guddaadha. Yoo akii namaa xalasa dhabe malee yookaa jirkaan roobaa guddaan roobe malee odaa guddaa jalaa hin ka'an. Waan xiqqaa gundaan gandaa abbaa guddaa je'ee yaamuufi walleehi warri halaalaatiis ka isaan beeku dhufaa dabraan abbaa guddaa malee abaluu dhiisi abbaa abaluullee haju'uun hin jiru. Maqaan ammoo wadaay odaadhaati. Wadaay odaa warra ganda odaa keessaa wanni adda godhu asarrisaa hundinuu maqaa bareentumaatiin moggaafamuu isaaniiti. Hassoohuu eessumaatu habiirshaafin hassoo kiyya je'ee itti maxxanse malee abbaa guddaan ammallee odaa kiyya je'eeti maqaa akaakosaatiin yaama. Ar'an jiran malee rabbi rahmataa godhuu fi gurguddoonis ilmaan abbaa guddaa bareento, murawwa, huume, huuloo fi daroofaadha turan. Hassoonis ijoollee isaa lamaan guddaa elemo xiqqaa turee je'eeni. Warri abbaa guddaa itti maxxanee kaddamus hassoo daran ijoollee inni akaakoo ta'uuf tana. Jaarsinuu gaaf hoggaa dubbatu an kana lubutti jiru wahi odaa kiyya kuhummii tiyya tana ja'a elmoo fi turee baanee. Abbaa guddaan eegaman guddoomanii qa'eetti galan zabana dheeraadhaas oduma jalaahi ijoollee gandaa addaan eegaa oola. Ijoolleenis waan wal fudhataniif wahirratti maxxanti. Warreenis waan gama ijoolleedhaa jaarsuma irratti dagatan. Inumaahu abbaa guddaan waan hiriyaa ijoollummaan qabneef gurguddaa gandaarra ijoollee tana mirqaana. Guyyaa guutuu ijoollee walitti qabeeti halima dullacha saasan hagooggatee firaasha ciidii haassoon hodheef tokkorra gara gaggalaa waa'ee fuudhaa fi heerumaa warra dur waa'ee bitii fi gurguraa wal qunnamtii ummataatii fi walumaa galattuu aadaa fi heera Oromoo qaraasisaa oola. Wadaay odaa jaarsa lammii namaa addaan babaasee maddatti galchu waan ta'eef habira dhufe hunda eega nagaa wal gaafataniin booda gaafiin itti aantu gostami abbaa ta jettu. Hamma ta'eefuu himate ati ka'eenyuuti abaluun sun hoo ka'eenyuuti inni hoo ka'eenyuuti jechaati lakkaawwachiisa. Lammii isaa lakkaawwachuu wallaale immoo isuma nan godhin. Abbaa guddaan nama lammii isaa wallaale hamma boolii takka waan shirkuuf buruun qachaaweeti maali ati namarraan dhalanne shanyiitiitichaati je'ee guddaa feeteewu saree masgiida seente hanqisa. Tanaafi wallee ijoolleen ganda odaa xixiqqoo hundaatu 5 bareentoo 4 qalloo 12 alaatii fi 8 meettaa qomarraa sii qaraa. Warri qalamaafaan 7 bareentootis hortee isaaniitii wajjiin halakkaawee galchuutu jira. Eega gaafa kaan baalaan baras gizaawu jaarsaa dullachaa kana ka arrabarraa qola hin muratin kana kumsiyoonaa itti jiru arkeetiin jira yoo adabachuu baate zarmaan zari isaatiin dirraashii dhabamsisa je'ee manguddoon dhagaa mataarra kaayyattee sangaa mixiin jalan baaneen miilarra kuftee suddan lamaan jidduudhaa fuute dhiise malee duraan faa abbaa guddaan mana baabbilee ona jaarsoo ona noolee ona baadhoo ona meettaa ona oborraa ona anniyyaa ona ituu ona arusii ona salaalee hawarra wallootii fi kana hunda baha hararraa hamma lixa wallaggaatti kibba booranarraa hamma booroo wallootti dachii oromiyaa ala alatti nama barsiisuu ture. Ammallee gaaf hoggaa nama akka je'eetii wal arkatan ifii manni wahi dhimmisa je'eeti mirgaa bitaa millachaa akka aadaa isaatti
ona oromiyaa hunda haan kaanitti aansuudhaan yaadaan itti bobbahee gala. Gaafa nagaa qalbiinsaa qaama gatteeti godaantee maanyaa yaadaa limxee bahuu eegalti. Bubbee yaaddoodhaa yaabbateeti calanqorra maruu eegala. Amma gaa wadaay odaa abbaa guddaan dhiini danfee hancufti hadhooytee jaarsummaan hashoon sun qeeransaa'uun gasaroo halimaa darbeeti ni waajiraa miti lafeen callaantun lafaa ol qonyanyaawa. Hiddi faca'eeniiti dhanfoorri muqura fakkaatu sun daranuu dhooqee a'amni akka asqaaxilaa lafatti rajjataniitti walitti qanyaffaa'e sun daranuu manyaqqaawee ijji booruun sun diimattee morgaya harkaa wacceesaniin moluu haaxaawaa mataa lululutti quta. Joolleen gandaa gaafa akkanatti jaarsi hin cinnaawee ibidda biifuu eegale takkalleen isiidhaa balbala san hin baatu. Guyyaa akkasii abbaa guddaan waan bineensa nama ciniinu fakkaatuuf joollee dhiisi gurguddaanuu fuula isaan dhaabbatan. Gariin namaa nin beeyneef malee abbaa guddaan waan akkas godhuutu jira. Godaannisa jaarraa tokko duraa haammalleen qoorin qaba. Madaa garaa keessaa ta'u kaamamte qaba. Godaannisa seenaa calii calanqoo. Yaa qiciccaa lammiitiyyaa afuran qal'o ha calanqotti akaahoon dhabinni jira. Aduu guyyaa tokkooti dhiirti soddomii ol kuftee bar. Tima dhiigaatii fi huusa lafee an ijaaniin arke bar ammana fakkaatti anaa inakke. Ja'a jaarsi laalaa calanqoo hoggaa anaannatu. Abbaan isaa odaa galmoodhaa isaa amma if baru calii calanqootti qaxaraa cabe. Achi as yataamayeeti hiyyummaa gabrummaa fi mataa qaqqabachuu qaama godhatee as ga'e. Haa taatu ammoo calii calanqoo hijaa ulfaayetuma guddate. Weedduu fi wallee abbaa guddaan joollee gandaatiif himaa oolu namni qalbeeffateehuu wahuma hubata. Calanqoo maal tahe lafee bobeeysanii dhaqee waan agarre waree odeeysanii. Gaafattii calanqoo qawwee huusaansee aara qawweesanii hurree roobaansee wayyaa afran qalloo wajjiin gallaansee. Yaa odaa bilchaadhu yaa qalamee nyaadhu garaa koo dadhabee keetiin naa jabaadhu. Walda gabreen amaaraa hamataa bututtuudha amaaraan goftaa jenne shakarmoota lubbuudha. Citaa laga gamaa haamanii ajjeeranii gowwaalma oromoo yaamanii ajjeesanii. Een arkee himamee naa arkee himaa barii yaa galmoolma hormoosoo duutitee dhimaa barii. Dardara keenya fixan filaa waan gaara ciisaa shamarran keenya fixan callee waan gaara ciisaa. Manguddoo teenya fixan harrii waan gaara ciisaa haawwan keenya fixan guftaa waan gaara ciisaa. Tana hundaan arkaa gurraaniin dhagayaa dhiigaa garaana ciisaa yoomiin rafee gacciisaa. Raareen ganda odaa duriif miraaz abbaa guddaati. Eega xaaliyaan caphee baalaan baras gizaawu baqa keeniyaarraa nugustichi gallaan jala deebi'ee asi qalaadummaadhaan kennamteefi. Achi as baalaan barasiif gadhiisaniiti keeysaa ba'an. Maayyii irrattis hassoo wadaay ashkara daagaa jaartiinsaa wanta qadeeraa joolleen isaatiis tiisitee karraa ta'aniiti baalaan barasii sujuudanii umrii lakkaawwachuu eegalan. Hajiruu gad hadu'e ol. Bara 67 jijjiiramni dhufeeti dargiin mooticha qoomee hooraa taayitaa irratti ifii irra bargaafate. Dachiin taqotee bulaa haa taatu je'eeti garri afuufee baadiyyaa rooraase. Warri gaafas gammadee dachiin fuudhuu didde keessaa tokko hassoo wadaayii fi ilmaansaati. Waldayni dargiin jaare baalan barasticha biyyaa baaseeti ooynaasaa miraaza baase. Hassoonis lafa bunaatii fi jimaa taquu faggeessuuf arkate. Gaangee baalan baras jalaa dhaabbate. Jaartiinsaa dhagaa gifti jalaa haateeti. Joolleenis eegeelooni jalaa dachaate. Abbaa guddaan ammoo gaafasu
mee dhaaphaa hin jarjarinaa duula dhaqan faarsanii shanyiin shanyumaa hundeen achumaa ja'anii jechuun oolle. Birraa bara 68 guyyaan magaalaadha. Aduun amma warraati. Magaalaan Calanqoo hoggus oowwuu deemti. Waldeewwanni qonnaan bultootaa mirqaanni waan biraati. Karaa biraatiin ammaas wanni ganda keessa roora'aa takka takka ni jirti. Wanni dargiin guutuu biyyaarraa labsuu fi duultonni inni biyya keessa gadhiise odeessanis faallaadha. Walqunnamtiin humnoota waraanaa, humnoota poolisaa, ummata magaalaa, warra baadiyyaatii fi qaama mootummaadhaa jidduu jirtus buxan qabdu. Warri ganda odaa hoggaa walga'anii dhiichisaa ililbee beeraa fidhaabanii magaalaa seenan qaraxa warra guddaati fakkaatan. Wanni yaa'aniin ammoo wasaasaadha. Wasaasaan iyyansaan dabalamuun akkuma tatti dhiichisatun ammoo takkuma. Odaa jalaa bishaan baafnee gabaree aandanyaa baafnee buli qeeroo qottoo mancaa leenca jeefnee aqorqaajii biyyaa baafnee buli qeeroo ja'an afaaniin. Wanni wasaasaa irratti yaa'aniin halluu leencaati. Warri magaalaatiis itti baheeti daawwachuu eegale. Hammuma liphuu takkatti namni bikka walii dhaabbatu dhabe. Warri ganda odaa leenca qottoodhaan ajjeesaniiti halluu wasaasaa irratti fuudhanii itti dhiichisaa magaalaa dhufan. Jidduu san warri baadiyyaadhaa ayyaanaa fi waan takka takka sababa godhatee dhiichisaan magaalaa dhufuun akka waan aadaa takkatti gaaf gaaf mul'ate. Hoggaa dhiichisaa fi ililbeen magaalaa qaxxaamurtee har'a mooraa xaabiyaa poolisaadhaatti ajjattu tartiibni duraanii wal gannaqameeti wal afaan deebi'e. Hammanumatti sagaleen dhukaasaa dhagayamuu eegalte. Osoon dhaabbatini dhukaasni wal jalaa qabee miilli namaa hareefu akka dabaala taaboota Gabreelii qullubbiidhaatti dhiibatu sun akka qanyuur daaraa oowwaarra bubuusaniitti oriisatti jijjiiramuudhaa fi ililbeen akkun sun iyyansa sandaraniitiin bikka gadhiisuun takka taate. Oriisaan akka haroo tuftee fuudhaniitti ji'a afuraniin ba'u jettee dhangalaate. Ilmi namaa gama dhiyeessu wallaaleeti haruma arkeen magaalaa keessaa bahee gadoo bishaan godha. Dhiiraa dhalaan akka walirra humna qabuun wal raffiseeti walirraan qaara. Joollee fi manguddoo biitta akka lafaan dhayeeti ifiifis wal gufatee kunkaan kiphisee wal garaa addeessa. Oriisaan guddoon ta'odaa guddaa jalaan karaa ganda odaa qaxxaamurte tana. Dhukaasni dhaabbannaan oriisaanis osoo dilas hin turini dhaabbatte. Magaalaarraa kaasii hamma ganda odaa jidduu hagangalatee aaduu fi hadhiiga facaafachaa tiratu osoon adda osootti ni da'in hakeessaa baate qofaahuu haamiyool tokko guutuudha wal darbanii fe'an reefa namaa. Oriisaa karaa ganda odaa guddaa jalaan qaarte booda odaa guddaa jalatti hakotteen akkuun sun macalaaftee irra kutte waan akka raroo dhumtee takkaatu tusii takka karaa madditti darbamee mul'ate. Wanti sun ammoo raroo dhumte osoon tahin meeytaa namaati turte. Sanuu meeytaa abbaa guddaa. Hoggusiif afaan wallaalchifattullee dubbiin sun harka bulchiinsa gaafasii if keeysaa qabaachuu isii dhiigni namaa akkuun sun dhiiga saree ta'eeti hafe. Duuti abbaa guddaatiis hassoo wadaay qofa osoon tahin aalii hunda irrifte. Wadaay odaa abbaa guddaan hagoomun turre faaya gandaati ture. Tanaaf egaa namaas adhiisii odaanuu azaaya baachuunsaa irraa mul'atti. Taantu taan daranii osoo soban dhaabbatini gammachuun qonnaan bultootaa manaa mataate. Hassoo wadaayifaa labsa dargiin baasee fuudheeti azaaba addunyaatiif achi isaan laate. Waldayni gamtaan oomishattootaa olma akkas fuudheeti
raaree ganda odaa ooyinaa baalambaras hunda maddi afuran alaabaa diimtuu dhaabbate. Namoota hamma waldaa kanaaf qaadhimame malee warra akka hassoofaa miiluma seenaniin keeysaa baase. Hassoo wadaay kataaraa lamaan bunaa taqa'ee takka malee harka marateeti hafe. Hassoo fi ilmaansaa agabuu fi dheebuun addeenyaa fi daarri ta wajjiin turan waan taateef haaratti hin taane. Shorgoggee gaaraa takka takashaa raashiin geenye tasilaa jijjiirraadhaa jechaadhaan itti kennamte qotachaati. Gannaa fi bona abbaa fi ilmaaniin jaarsaa fi jaartiidhaan kuulii godhachaadhaa jiruudhaa gadii tata duriin gattaa'i jettuun akka mana haarayaatti waliin bahan. Akkasumaanuu warra qindii meeqaantam qotu wajjiin gibiraa fi buufata adda addaa walqixa kafaluunsaa hin oolamne. Gibira dachii, buufata miseensummaa waldaa qonnaan bultootaa, hawaldaa dargaggootaatii fi hawaldaa dubartootaa, buufata yaamicha biyyaa ayyaa, buufata nagayaa fi tokkummaa biyyaa, buufata caamsaa, buufata deebisanii qubsiisuudha, buufata hophaa kakaarni qabuu fi kakaarni hin qabne jidduu ham lakkaawaniiti ham dhiisan. Kana hunda hin qabu jechuun hin taatu. Hadhabe tasaa dhabe. Tanneen maleedhaas buufata mootummaan quban qabne hawaldayni bahii biiroodhaatii fi mindaa tiisitee warraa isaatii fi galaa filamtootaa waldayaatiif barsiiftota barnoota jalqabaatii fi waan adda addaatiif bariirraa manayyu hulaarra waan dhaabbataniif hiyyeeyyiin biyyaa galgala hoggaa rafan yaa ka nagayaan na oolchite nagayaan na bulchi jechuu daran yaa goyta waan kafalluun dhoorkingaa hajuutti irra guddaadha. Akkasumaanuu dabballoonni isa faadhaa ummanni waan kafaluu hin qabu jechuun waan hin fakkaanne. Yokkana isaan ja'aniis takkaahuu ummanni hin qabu ja'anii yoo kan falman taatees tafiitiif waan guddina dhabaniif jecha qotee bulaan dhabe jechuun rabbiin dhabe jechuudha. Qotee bulaan hudhaa qilgoonaan ziqee albaha ja'aniiti hiyyeeysi dhadhawachiisanii harka daduu fullaasan. Hassoon hiyyeeysi osoo waan dhandhamuu qabne mukaa citaarra bahee halkanii fi guyyaa ceehee hafalee if baasuu ta'uu isaa daran duula oomishaa, duula misoomaa, duula mixiqiyyoo jechuudhaan ooyiruu filamtootaa, ooyiruu miseensota isafaa, ooyiruu duultotaa, tawarra milishaa hojjechuudhaaf torbaan akkam fagaattu guyyaa lama yoo taate malee aduun jirtu bobbaadha. Bobbaanis dirqama. Hassoo wadaay baasni biraa itti baanaan waan gamanaa inumaa hooni irraanfate. Duula tajaajila mara biyyaa yowaahuu biheeraawii wutidirnaa tun dhufnaan eega qeeyiroon bilisummaa eertuun dhufuun isiidhaatiis gaa eega qeeyiroon bilisummaa eertiraa bilisummaa oromiyaadhaatii fi booroo Itoophiyaa keessatti injifannoo gubbaadhaan gonfachaadhaa dhufan kana. Waraana sirna waraana ummataa milishaa, waraana siranaadhaa fi waraana bobbaa garagaraa biyyaa jechuudhaan manguddoolleen osoo nafini akka bobbahanii shuumawaa hafan godhamaadhaa turan. Tajaajila duula mara biyyaa tajettu tooftaa biraa baasaniiti ilma xiqqaa bobaa haadhaa jalaa laqaaqanii fuudhuu eegalan. Mata gurraan boortaadhaan laqaaqamteeti akataan walitti hidhamtee akka daldala gabrootaatti fe'amte. Garuu balaan tun tan dhufte hundarratti taatullee akkaan kan isiin qubatti laattu warruma waan qabne. Ganda odaa keessaayis haadhaa tana dura dhandhame warra hassoo wadaaye. Guyyaa tokko waldayni hatattamaa walgayii hatattamaa tan waldaa dargaggootaa ja'aniiti dargaggoota odaa guddaa jalatti walitti qaban. Ganamarraa eegalaniiti waltajjiin odaa haxaawamtee dooyaanis qophooytee kursiidhaa fi xarapheezaaleen huccuu diimtuu uffatanii dooyaa irratti ramadaman. Dhaadannooleen huccuu irratti barreeffaman somayyoo odaadhaatii fi naannawa hunda muka dhadhaabaniiti hidhamte.
walgeesseeti mul'atte. Dhaadannoolee tanneen keessaayis Eertiraan hin gurguramtu, hin ciqqaawamtu, amaana abbootii teenyaa hin tuusiifnu, biyya haadha teenyaa yookaan du'a. Qaceelfama jaalle Mangistuu Hayilamaariyaam wajjin fuulduratti ni moona. Kanneen ja'anfaadhaatu keessatti argama. Alaabaa Itoophiyaa, alaabaa magariisaa fi alaabaa diimtuu tahamtuudhaa fi madooshaa ifirraa qabdu hundaa'uu gamaa gamanatti maxxansaniiti mul'isan. Footoon Mangistuudhaa tafooddaa manaa geessu dooyaa qophooyte duubatti bikka halaalaa mul'attitti ni fannifamte. Eega dargaggootaa fi shamarran wal bira dhufan booda hoggaa bakka bu'aan qaama olii qondaalli isa faadhaa hawaradaarraa dhufe filamtoota waldayaatiin dabaalamee seenu hamma isaan bikka ramadamteef qabatanii gattattaa'an akkun namaan sun bikka takkaa lafaa ka'ee dhaabbateeti shubbisa. Tanattis aanseeti dura ta'an waldayaa jaalle daanyaachoon haasawa gabaabaadhaan keessummicha isa faadhaa afeeree keessummichinis haala wayittii keessa jirruu haala qabatamaa biyyaa haala maarree jechuudhaan jeenummaa gamnummaa hayyummaadhaa fi qarooma Mangistuu Hayilamaariyaam harka laagaaf kaa'e. Maayyii irrattis dhaadannoo dhageessaniiti dargaggoonni 25 akka hafan godhamanii walgayiin addaan kaate. Kanneen hafan keessaayis tokko dargaggoo Elemoo Hassoodhaati. Hoggusiif garaan dhaadhaa jechuu ooluu baatullee eega galma qabaleedhaatti ol darbamanii itti cufanii a'amuu isaanii beekan. Kanneen keessaa nam 5 galgaluma sanii waan aadaa ofirraa kennanii gadhiifaman. 4 ammaas borummaadha if bitanii ba'an. Elemoo Hassoofaan namni 16 funyoodhaan walitti hidhamaniiti qawween lulleeffamanii waradaadhaan dhawaman. Hassoo dubbiin garaa nyaatteeti guyyaa lamadaa tokkicha isaa gurra keessa dha'ee calanqotti jala ba'e. Qarshii 500 kiisha kaayatullee akkaataa itti kennanii fi nama kennuufis wallaaleeti takkittii rakkate. Tanaa fi tana jidduu joollonni hasha booda fe'amuudhaaf akka ta'an waan hubateef sardameeti lubbuun qeensa jala galte. Hammanumatti bikka takka qaxab jedhe. Obbo Aadam Alee haganda odaadhaatii bahee magaalaa calanqootti maqaawii banatee kanaatu jira. Warri ganda odaa dubbiin isaan dhibdee fi waa'ee takka takka obbo Aadam Aleedhaa bira dhaqaniiti mari'atan. Dhaban harraa liqeeffatanii fi hoggaa hidhaman hawaasii ta'uufis isa Hassoonis dhaqeeti gayateeni. Eega nagaya wal gaafataniin booda tole Hassoo eessaa baateedha je'eeni obbo Aadam. Nagaya waan agarre yaaboo tajettu deebiseef Hassoon hayidhiin goggoyde kun hafuura dheeraa tokko darbee haa taatu ammoo je'eeti wajji rakkachaa gaafate ammaas. Elemoo Hassoo ilmi isaa fuudhamuu isaatii fi inninis qarshii 500 kiisha kaayatee baasuudhaaf dhufullee akkatti kennuuf rakkachuu isaa eega ibseef booda takkanaati sitti gaba je'een imimmaan ija maran kun. Obbo Aadam Aleedhaa fuula isaa hamaariteen bottolleessite san walitti sursur godheeti hidhiisaa tafiinxa distii xixiqqoodhaa geessu san as afgaareessee mataa lullulaa waan danda'amaa ta'uu isiidhaa mirkaneesseefi. Obbo Aadam Alee haraa gunaa itti kennan hedduudha beeka. Gaafa fedhe haajaa isaa xalayaa irratti barreesseeti waan gunaadhaatii wajjin poostaa keessatti itti cufee abbaa taa'eedhaatiif waajjiraa keessatti itti kenna. Inninis kiisha kaayateeti haajaa xalayaa irraa dubbisee fixaafi. Yuwaahuu galgala bikka inni itti shaf godhu dhaqeeti wajjin shaf godhee haajaa isaa itti himatee eega wajjin dhuganii quufaniin boodatti akkuma nama gabba'uudhaatti intala dhugaatii gurgurtu ijaan dubbateenii hisaaba hamma ammaa eega cufeen booda maayyii irratti hogguu deemuudhaaf deemu. Meegaa annin jarjaraa waan hamma ammaa dhuyne
nurraa kafaliitti galee ganama gaa wal garra je'eenii itti kennee biraa deema. itti kennee biraa deeme jaagaa Jaafar Aliiti. Akkuma reefu isiniif ibsinetti kutaa lammaffaadhaa kurfaa guyyaa aldaa keessatti isiniif raawwanna takkaa isiniif xumurraati har'aaf asumarratti isiniif goolabna. ችግር ነው ባዳ